እናንተ ruutee fi abreen jechuudha. Fiqiriyyeeni amma waan fiqiriyyeen jettu kun isin amansiiseera qoy jechuun diraamaa isaanii ruutaa inaaftee jechuudha. Inaaffaadhaan qabanii akka isheen inaaftee gara mana ishiitti gara gaa'ela ishiitti deebitudha. Wanti kun taateen kun hunduu kan ta'e isin amansiiseetii jira. Hin amansiisa yaaskee daalaway yaa ummata keenya. Amma achi Fu'aad jedhamti maqaan isaa. Fu'aad moo jetti maqaa isaa jechuudha. Hiriyaa ishee jaalallee ishee jechuudha. Amma isheenis jireenya qabdi. Ofiishii jetteetti anis qabaa jetteetti. Nama akkasumaan wal bare miti. Waan baay'ee keessa darbinee as geenye. Wanta baay'ee keessa darbineetu as geenye malee akkuma qodaatti miti kan as geenyeetti. Ishi ergaa akka qodaatti as hin geenye namni bukkee ishii jiru sun Fu'aan suni dhiira miti. Akkamitti isheen osoo isa faana jireenya qabdu osoo lola hin qabaati lola hin qabnu jette. Waanuma an kana hojjedhee fi isa faanallee addaan baanee jirra jette. Akkamitti tarkaanfii amma kana tarkaanfatte. Jireenya kan mucaa kana gurbaa kana jaalallee ishii kana akkamitti ilaalte. Nama mitiin isa akkamitti ilaalte eksii ishii duraanii jaalallee isaa wajjin hiriyaa isaa conyaa isaa kaadhimaa isaa ka boru fuudhuuf kaawwate wajjin wallolee bakka ani qofaan jira qofummaa natti dhagahameetii jira. Waan godhu wallaaleen jira. Maal gochuu naa wayyaa jedhee yeroo inni barreessuu fi karaa kanatti dhufte. Anaafati walitti akka waan deebinu fakkeessine inaafte akka isheen gara kee dhuftu. Soba jechuudha galalamma akka isaan jedhanitti ruutaa inaafsisuuf malee baminim ta'amir walitti dhufeenyi tokkollee hin jiru. Kanammoo hiriyaan ishii sunis hin beeku kan fiqir foon sunis hin beeku. Osoollee jarri kun sadan laal an akka xiinxaltuu jaalalaatan isinitti hima. Yeroon qoosusi fataan sin godhaa yoo sirreessis isinitti himaa jechuudha. Diraamaa kana hojjechuudhaaf. Diraamaa kana hojjechuudhaaf ishee inaafsisuudhaaf borragaa kaa'anii ishee amansiisuudhaaf jechuudha. Mucaan sun beekuu qaba. Garuu isaa maal jedhanii hin beeku jedhan. Eenyullee hin beeku dhugumatti fakkeessaa turre. Hundumattuu fakkeessaa turre malee innillee hin beeku. Kanaaf innillee dhugaa se'ee akkuma ruuttaa kanaa akkuma ruuttiyyee kanaa dhugaa se'ee innillee qawwaxaa ture. Tagodichaaloo miidhameera baay'ee miidhameera jechaa ture jechuudha. Innis viidiyoo sa'aanan arga. Kanaaf diraamaan kun akkamitti hojjetamuu qaba ture dhugaa ta'ee mucaan keessa gala. Abrahaamii diraamaadhuma hojjetu malee ishee fi foon suni walitti bu'uun qaban ture. Jaalalli isaanii tuqamuun qabu ture. Akka nama daayirekteerii jaalalaa tokkotti xiinxaltuu jaalalaa tokkotti yoo isinitti hime jechuudha. Yaa fiilmiin ni hojjetama diraamaan ni hojjetama akka diraamaatti jechuudha. Amma fakkeenyaaf diraamaa bakka garaagaraatti yoo ilaaltanii haadha manaaf abbaa manaa ta'anii hojjetu sobaadha. Isheen haadha manaa namaati inni abbaa manaa namaati. Jaalalleewwan ta'anii hojjetu. Normaaliin isaa immoo isheen jaalallee nama biraati. Inni fakkeenyaaf hirkoofaa irratti yoo ilaaltanii hirkoof kiyyaanii dura ammaallee waan isaa irra ilaalee hin beeku. Akkas turanii garuu kiyyaanii riyaalitiin isaa kan nama biraati. Hirkoonis immoo kan saaraati. Akkasitti diraamichi akkanatti barraahee garuu dhoskameetu ruutaa irratti dalagamaa jira waan ta'eef ishee deebisuuf ishee inaafsisuuf ture. Boodarraa dhugaansa akkanatti itti himama ture. Inni isaan lamaanis akka hin wallolletti yeroo isheen bartu foon suni fiqiris akka tokko ta'anii jiran wal faana akka ruutaa umaaf deebisuuf baqa qabsoon kun qabsoo ruutaa deebisuu akka ta'e yeroo itti agarsiisanii I'm sorry jettee deebiti dhugumattu isheen jechuudha. Malee amma isheen kun jireenya ishii kuffistee kun baay'ee fooltiidha dhugaa waaqaa dhugaa dubbachuudhaaf ruutaan fa'a dhimma isaanii dura walitti bu'aniiru dhimma isaanii karaa biraa hiikamuu qaba malee
Fiqir adeemsi ishii dogoggoradha. Sirriitti ilaalaa sin isa isheen boosse qofa ilaalina. Uummanni keenya nama boo'eef baay'ee dhama. Namni tokko yoo imimmaan buuse dhugaa qabadha. Nama boo'e hin gadda. Dhugaan itoo ija isaatti mul'atu imimmaanuma waan arge huy yeenee filiqliqa. Filiqliqeeti garaana nyaatte. Yeroo boossu garaana nyaatte. No dogoggora hamma kana hojjettee imimmaan aarri buusu shunkurtiin buusu wish mishkilaa. Wish mishkilaa siin dhugatti ilaala malee. Boo'ichi rakkoo qabu. Imimmaan rakkoo qabu bishaantu yaa'e. Doktariinuu boo'uun xuruudha jedhan. Boo'uun xuruudha naa jedhamu fakkeenya namni tokko baay'ee yoo aare dhiphate yoo boo'e keeyaa yaa'ee dhume bakka firii ta'a. Na adeemsichi akkana ta'uu qaba. An akka nama xiinxalaatti isinitti mee isinuu akkam jettu. Sinoo yaadni keessan akkam jettu. Namni jireenya isaa tokko adagaa keessa kaa'e riiskii keessa gashee dhufe kan kee sirreessa. Ashi kan kee eenyutu sirreessa. Hankee balleessitee harkuma keetiin. Mucaa sanaa akkamitti amansiista innis dhiira dabara. Dhiira ta'ee otoo jiru ton nageenyaan jiranii qaxxiyyettee dhuftee baagar salaam abrishfaan akka nama jaalala jalqabee qaxxalattee mucaan abjuu keessa hin jiramu dhuguma maal taate minaamin jedhee ilaala. Booda immoo lakki isaaniin arabsu waat qodaa miti jireenyi keenyaatti qodaa kan caalu jira akka kanatti yoo siireesiidhaan deemne. Na ammallee ganaatti fufa dubbiin yoo asiinillee ruutaa nama sarrazeera jettee miti dhiiseera. Parsantii 99 dhiiseetiin jira deemsa koyyuu. Yoo deemuu baattee fageessillee jetteen. Adda fageessimee tikkeettii kee jetteen. Na fageessuurraa dhiisee nallaala. Parsantii 99 dhiiseera tokko ishee hafte moo waan ta'e hundumaa sirriitti bilbiloota faayyuu akka ani sammuun koo firii ta'e amanuu fi nallaala. Sabooda niin deebi'aa jechuudha. Abrish garuu bamnum ta'amir ati ishee hin deebistu. Isheen gaasheedhuma sodaattee araara buuste malee deemuu hinuma deemti. Gaasheenis araara mikee deemi jedhanii miti. Garuu isaan akka isheen riyaalitii deemtu miti keessi isaanii jechuudha. Araaramtee kaatee miirri isaanii lama yeroo walitti dhufu taa'anii ka'anii maal jedhanii miirri ishii yoo isatti deebi'ee garaan ishii laafee hin dhiisti jireenya ishii itti fufti kan jedhu yaadni gaashee jechuudha. Garuu gaasheen akkanatti naa eeyyamaniiru araara miti yoo deemtes rakkoo hin qabu jedhaniiru jettee isuma irra keessa mul'atu dubbirra keessa qofa fudhattee as baate. Kanaaf amma garuu ana bira wanti jiru hunduu fakkeessuudha jettee. Fiqir wanti dhugaan tokko hin jiru fakkeessuu qofaadhaan itti dhufe si inaafsisee abrishitti si deebisuuf abrish baay'ee garmalee si jaallata waan ta'eef miseejotallee ilaali voice walii ergine ilaali diraamaa akka ta'e si deebisuuf akka ta'e kun si amansiisa jedhee yaada jetteetu umtuu hin jiru jettee boosse. Okay garuu isheedha yaaduun kee bareedaa ta'e kee nama tokko mo'as miiteetta nama tokko kuffistee irra deemtee isheen akkas jette isaa marramaa majaa godhatte kaayii. Kanaaf isas illee kuffistee irra deemtee hankeenya sirreessuu fi akkuma fudhatama anaa hin qabu jette. Yes fakkeenyaaf namni tokko ana deeggaruudhaaf ana rakkoo keessaa baasuudhaaf nama tokko rakkoo kee agarsiisuu qaba. Isa ana maal rakkoo keessaa baasere. Ana maal rakkoo keessaa na baasere nama nagaadhaan jiru jireenya isaarra jiru fuudhee boolla keessa buuse ana immoo boolla keessa na baasuu fi dhufataana maal hojjete namni sun. Achis miidheera uumaa tokko uumaa bu'aa hin buusne jechuudha. Akka bu'aa hin buusnetti lakkaa'an hojii fiqir. Isin garuu waan jaallattaniif waan ishee deeggartaniif isheen sirriidha jechuu dandeessu. Biyya keenya keessatti akkasi tiifoozoodhaan deemamu malee dhugaadhaan hin deemamu. Ilaalcha sirriidhaan hin deemamu. Maaliif deeggara baay'ee yoo qabaate miidiyaa irratti namichatu dhugaa argata. Deeggara baay'ee qabaannaan dhugaa jaallatamummaa qabaannaanis waan ta'e balleessee yoo dhufillee inni akkasiin godhu shirrrr jedhama. Isuma balleesse maaliif dura jaallatanii laphee keessaa qabu. Akkasin ta'ina no hubachuun dirqamadha. Ana hundi isaaniiyyuu uumaa koo miti baay'ee jechuun karaa kamuyyuu walitti dhufnu karaa namummaa yoo ta'e malee namummaadha hundi keenyayyuu namadha. Uumaa wanti walitti nu fidu hin jiru garuu hundi keenya namadha. Miidiyaa irratti hin beeka karuma miidiyaa isaan argee rileeshinii kan biraan qabu hundi isaaniiyyuu maanaaf walqixadha. Garuu dhugaan iddoo jiruun haase'an hundi isaanii haga walqixanaa ta'anitti oddootti balleessaa hin jirtuun haasa'e.
dogoggoroonni akkana irra deebi'uu hin qaban. Diraamaan akkana jireenya nama tokko gubanii kan tokko fayyisuudhaaf bishaan itti naquu jechuun nobody jechuudha jechuudha. Nobody jechuumtu hin jiru jechuudha. Maal hojjeta reeskeen amma yeroo tokko shirnatti akka nama Ameerikaa fa'i anitu Ameerikaa jiraadhe biyyan godhu. Kanaafuu argitanii dhugaa waaqa DV guuta jedhee DV guunnanne gizee 3 footoo ka'e. Gizee 3 indaamsa tokko footoo masaayyuu dhaqeen fuudhu jedheen dhiise. Maaltu akka mana footoo nageessee ka'e achi immoo mooraalii na dhowwu hin beeku. Footoo nan ka'a nan dhiisa. Yeroo 2 ka'ee fudhadheera. Sadaffaas ka'ee achumatti an dhiise birriishis kaffale. Maaliif beektu amma Ameerikaa naqee Ingiliffaan isin balleessa bakka. Sanuluutu bira taa Ingiliffaan mataa isin immoo mataa nu nyaattee fayyoo erga Ameerikaa mataa nu nyaattee Ingiliffaan mataa nu nyaattee naan jettu. Inna kanaaf akkasuma godhaala. Innis yoon of sirreessa waaqnis naa gaddee DV akkan guutee Ameerikaa deemuu na godhaan siniin jala yaada keessan barreessaa sinis waan isitti dhagahame akka ilaalcha keessaniitti namni kamuu ilaalcha mataasaa qaba. Ilaalcha mataasaa irratti immoo dhugaa iddoo jirus immoo ilaalee haasa'uu qaba malee tiifoozof deeggaraa jaalalaan murteessuun sirrii miti.